Obboleessa kiyya amma deemutti hin jira, amma booda wal agarra. Eessa? Maallaqa tana kaayuuf hin deema. Ahaa. Baankii geessuu deemte jechuu bakka jette san. Eegaa baankii geessuu wayya gaa, qusannaadhaafis akka ta'u as yoo teesse maallaqni ni baddi. Ati isa qooy fayyaan qabdu, baankii haraam, baankii dhalaa nuu geessuu deemtaa, baankiin dhala qabdii amma dura siin hin jenne. Haraam nu nyaachistaa, asatti fayyaan qabdu. Siif fayyaan qabne yoo baankii dhalaa tan baanta guyyarraa sitti himaa. Baankii dhalaa wayituu ani kaadheen jiru, baankii islaamaatiin kaachuu deemaan. Tami baankiin islaamaa baankiin dhalaarraa warabaatamtu jira. Baankiin hundi dhala qabdi. Oh, yaa obboleessa kiyyaati, biyya quban qabdu. Baankiin dhalarraa bilisa hedduu baname. San keessaa baankii Raammisi. Amma maallaqa keenya kana kiyyaaf keellee achiin geessuu deema. Baankii islaamaa. Wadaay haa namni hundi suma haa to'ate. Haraam si wajjin nyaadhu. Haraam illee nu nyaachisin. Nullee nyaachisin. Teetii fi nyaadhu. Mala kijaraa baasi. Kijaraa naa baasi, deem kan kee. Haraam atoo haraam nyaadhu, deemi. Dhala nyaadhu. Naa baasi mallaqa kijaraa. Amma hoo maallaqa kan keenyarraa. Hoo kanas keeti. Qoymee chaarjira kiyyanarraan tuqinii, meeshaa kiyyatti hin fayyadaminii, ati haraam nyaattaa siin hin jenne. Maallaqaan adda baane, ibidda hoo walitti hin qabnu. Walitti hin qabnu, meeshaa kiyyatti akka hin tuqin. Aboo, namni ibidda irraa uuma gaffachuu jiraati, ibidda illee na qorqoddaa. Haraam waan taateefiti. Ani haraam. Haraami ati. Maallaqni har'as dhufee jira. Bakka nufi geeffadhuun si geessa moo siif hin kenna? Ee, haraam dhala cinaa geessita. San sumaa geeffachuu bareetii, deem geeffadhu. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam nagaa? أبو كم نجا فيرا؟ Dabanne. أبو يرو ديرا ولين غير يا بليسو. Alhamdulillah gaa, rabbiin gaa guyyaa daddabarseetu asiin ga'e. إيه ما شاء الله، والله قا نمني سلايس بر الدمت روماني ورا كون سانو لمو. نمني جرو تكون مركا. Maali ni beektaa? ها الرمال هجان. Maammaduma keenya kanaan dadhabe. مال ناتيجا. Maallaqni yeroo dhufe, maallaqa kana fuudheetuma kara baankii waan kana baankii kana harkatee bakkuma dhalaa ribaa tana fiiga, maali qosa? سبحان الله. أبو يا بليسو. إني ربان تون حرام جتشون بيخو. Haraam nullee nyaachistee warra keenya illee nyaachisinii, gisee hundi tanumaan jaaltu. أبو كانت أنا يا بليسو ماما خين خسارة قدو خسيرة. Amma dhageessitin hima, bakka dhalaa san geessurra suma bira yoo naa taa'e. Rakkoon qabu. Gaafaan tajaajila fudhadhee maarraa jira. Rakkoon qabu, kaachuu dandeessa, rakkoon qabu, manni mana keeti. Akkas. Kaayyadhu fidi. Inni baankii irraa aanan haamane rakkoon qabu bareedaadha. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكيد هو نجا. نجا. نجمامي. الحمد لله والله. سبب وين سيمي فيفو؟ Maali yaa? Halkan idaa maallaqni keessan cimimuu halkan zaas deetti cimimmuun ajaa'ibatummaaf hin qabin. Maallaqa cimfata. Maallaqnummaan kan cinimu ajaa'iba. Amma gaatila aggaa namatti illee hin himini. Maallaqni keessan eri cinimmuu ajaa'ibaatiin maaf 2000 dhalin. Maallaqni keessi sun ogarta abboleessu. Gammachuu. Aliyyi keenya irra dhugamoo kan jibasa? Dhuguma kee. Wallaahi. Hunuun gartuu ijaan. Bakka maallaqni dhaluu eegalee. Hoo ati tadur wallistaayee. Akkinin jeeti. Hayyee. Bagaan as dadhaboo Edanus bulli gisee waliin dhalaa miti. Ni dhala ni dhala. Haa hadhalee kanaan jalaa fudhadha ilmoo isaa kanaati. Qonnaaf haa taawaa. Fidi rakkoon qabu siif ta'a. Ni dhala ederaas. Haa yoo danda'e sadifaa godhe jimmee. Ittiin hima maa rakkoon qabu. Ittiin hima. Nama tokko na dhufaa jira bakka mee isaan. Okay. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam nagaa? Nagaa. Jirta? Fayyaadha. Maali arra hedduu fuula keetirraa gammachuu kutti jirta. Ni jirti gammachuun ni jirti. Garuu beektaa an dubbiis beektaa nama nama Yesuus hin beeku. Waan jiru namatti himuun dhuguma likkiidha sirriidha. Maallaqni keessan beektaa halkan idaatillee cimumuu ajaa'ibaa irra ture. Maallaqa wayyaa dhala jedhu osoo eegu. Halkan za'a 8 itti eegalte. Hanga za'a 9 eegu jira bira teenye. Hanga za'a 9 biruma teessan. Biruma teenye eegna. Akkasuma akkas eenyuti bargaa dhalatan irratti namni tokko tokko kanuma dhala irra du'u jira. Kan dhalli kun ammas itti cimamuun tunti jabaattee opereeshinaan dhaluu jira miti. Sanuu nuuf hin geenye aboo garuu gaa dhiifama naa godhi maallaqni keessan beektaa ni du'e. Maallaqni kiyya moo? Maallaqni kiyya ni du'e. Aliyyi maal haasoo jirta sa? An dhuguma rabbiitiin si himu jiru obboleessa kiyya. Maallaqni ni du'a. Yoo akkas taate du'u maallaqni ni dhala. Fide hunda haram jetta huccuu tanteetis hin godhadhu chaarjara keetiis hin godhadhu ibiddaanis adda ba'an maallaqaanis adda ba'an amma kana anaa miti kan hin godhe saartutu nu dhaabe kanaanis haraam yoo ka jettu illee beeku ani yoo dhuyde dhugi. Waan guddoo siin galinitu jira ka'ina jala. Baankiin tun baankii dhalarraa bilisaati. Akkana jedhamti. Dhalarraa bilisa, dhala hin qabdu. Baankiin gaarantii qabdi. Baankiin waggaa dhala hin qabne taates siqa Islaamaatiifis ni taati, Abiraatiifis ni taati, nama dhalatti hin fayyadamne hundaafuu. Nama waan dhalaan feene hundaafuu ni taati. Sadarkaalee addunyaan har'aan tana sarvisaan nu biraa kutte kan dafneetti dhaqqabuu dandeenya baankii fayyadamnaa nuti akka Islaamaatti. Har'ammoo addunyaattis dhaqqabuuf deema. Baankii Raamis banannee jirra. Baankii Raamis ammoo rakkoo akka ati dachitti awwaallachuu, rakkoo akka ati kataatu dhabuudha, rakkoo akka ati maallaqa kee dhiiroo namaan jalaa fuudhattee as jalatti awwaallattee deemuuni. Kanaaf amma booda shakkii takka malee kadhaltee hin jirre, kadalagattee tirfee argachuu dandeessu. Baankii Raamis itti ida'amuudhaan, galaana Baankii Raamis keessatti ida'amuudhaan karaa guddinaa ka saffisaa, ka matooraan deeman, ka miilaan deeman osoo hin ta'in, ka fiiganii deeman, ka suuta deeman osoo hin ta'in, karaa guddinaa ka fiigan kana keessatti dabalame ammatti addunyaatti dabalamnee bakka san ga'uu qabnaan siin jedha.